Armee Sumaanan dhaabadhee har'a nama ta'e riqicha naaf taatee rakkoo ittiin ce'e eenyummaa koo har'aaf situ qooda qaba situ na ijaaree naaf ta'e utubaa situ aarsaa baasee karaa na qabsiise biiftuu barii ta'ee dukkana naaf ibse jireenya naaf taatee lubbuu naaf kennita gaachana naaf taatee rakkoo narraa qolta kan hundi argamu harka kan keetirraa ishee dhabdeen beeyne baraa hanga baraa sooretti uumamaa uuman na badhaase situ naaf dhaabbatee mara na dabarse situ hirkoo ta'ee anaan ol na qabe cabana ni cabu sit dursee naaf cabe anaaf jecha baatta kunoo ba'aa guddaa isa hin haalamne oolmaa narraa qabda na guddisuuf jecha gaaraaf tabba baata boqonnaa hin qabdu naaf jecha dhamaata boqottee hin beektu umurii kee guutuu ana dhala keetiif humna hin qusattu barruun harka keetii naaf jecha ciccite nama na taasisuuf arrii biqilchite umurii kee malee bifa jijjiirratte jiruu kan kee dhiistee naaf jecha jiraatte anis nan yaadadha harka ana soore bifa anaaf jecha dachaadha shunture eeyyee nan yaadadha harma na guddise kan soorata ta'ee beela ana baase dugdaa fi qoma kee kan itti na baatte naaf jecha jallatee qaamni kee huqqate bardagadheen beeku oolmaa kee hundumaa oolmaan kee dachaadha yoom himamee dhuma dhiiga kee naaf hirtee nyaata naaf taasista gadaamessa keetii mana naaf ijaarta isan keessa oolee isan keessa bulu oolmaa ati oolte tokkoyyuu wallaalu ji'a 9 guutuu naaf jecha rakkattee dhukkubbiif dadhabbii obsaan dabarsite osoo takka rafiin ji'ootatu darbe guutuun qaama keetii naaf jecha dadhabe ana da'uuf jecha dhiphuu meeqa seente dhukkubbii ciniinsuu wallaansoo qabatte osoo harkan kenniin dhukkubbiidhaan iyyaa ofii aarsaa baastee na taasiste fayyaa dhiiga kee harcaasaa na deesse gaafasi anatti dadhabdee hin hafne boodasi kan da'umsa boodaa silaa maalan hima oolman kee hin dhumu sanuu dachaa kuma dhiiga kee jijjiirtee aannan anaaf goota akkan hin beelofne ittumaan na soorta halkanii fi guyyaa boqonnaan fudhattu ana kunuunsita gonkumaa hin raftu situ naaf miidhamee buutee bakka kiyya bakka koo miidhamtee ofiif dhabde fayyaa imala jalqabaa hanga ammaa jiru situ dhaabe buura homtuu hin geeddaru ati humna kooti kanan ittiin darbu rakkinaaf gidiraa mirga kiyyan sarbu situ anaaf falma rakkoo dhufe hunda ana dhala keetiif kunoo of wareeda situ humna ta'ee narraa echi darba ayyoo koo deessee koo situ naaf daddaba ati naaf maandisa qajeelchituu jiru funyoo rakkina koo suma kan naaf jiru ati naaf doktara sinna yaala dhibee situ kufee ka'ee hin beektu dadhabee kaawwa koo hundumaa situ dursee arga bakka koo madaa'ee situ anaaf dhiiga jiruu kiyyaan kufta gufuu koo kaasutti rakkoo koo argita ati ija kooti kanan itti ilaalee wanta hunda arge coraan kan kee dhume coraan kiyya marge naaf jecha fitattee humna qabdu mara furtuun rakkoo kiyyaa hundumtuu si bira kan dhufee naaf saaqee malaan na dabarsu suma deessee tiyya oolmaa kee hin dhoksu situ naaf jiraatee bakka kiyya bu'ee jiruu kiyyaaf har'aaf situ tubaa ta'e miila kiyya dhaabdee nama na taasiste gufuu natti dhufee malaan dabarsite ati badhaatudha waan mara siif kenne uuman kan badhaate ishee hin waakkanne jechi tokko hin jiru kan oolmaa kee ibsu gatii dadhabbii kee uumana adeebisu ani maqaa baasee kan biraan si waamu jechi maqaa ta'us dacheerraan argamu sinin jedhu warqii yookaan ammoo meetii lachuu kan argamu harka dureessatti jedheetis si waamu aannan yookaan damma yeroo eeggatanii jijjiirratu dhama atin jijjiirramtu haalota fakkaattee seenaa kee dubbata isa anaaf taate sinin jedhu biiftuu yoo ta'ee saddeessa tariin mul'atanii duumessatu dhoksa ati naaf kennaadha kennaa isa gubbaa oolmaa kee dubbachuuf jechootuman dhaba maqaa biraa baasuuf jechootan argadhu deessee koo harmee koo fayyaanaaf qabaadhu sinan jedha deessee yookaan ammoo harmee maqaa biraa baasuuf jechi yoo margame jechi tokko hin jiru addunyaa kanarraa fayyuma siif kadha kunoo uumaa irra umurii dheeradhu meenaaf ta'e fayyaa sin jaaladha harmee ati deessee tiyya oolmaa kee hin deebisuu danda'ee too hunda garuu si kunuunsuu yoomiyyuu nan yaada kanan ani yaade waaqni itti guutu fayyuma naa ta'e deessee hunda caaltu